darbeetti xiqqaa jalqabne bara kana bal'inaan itti deemaa jirra. Biyya Israa'el irraa bal'inaan galchineet kan dhaabbata Jiyooteek jedhamuun Bishooftutti akka qophaa'u kan goone. Kun waggaa guutuu dhaabna. Amma dhaabne jala argachaa deemna. Kan bara darbe dhaabne asittis keessattuu godina Jimmaa keessatti amma tokko oomisha irraa argannee jirra. Oomishni isaa baay'ee jajjabeessadha. Hektaara tokko irraa qarshii miliyoona 2 ol argachuu jechuun salphaa miti. Namni hektaara tokko jabaatee misoomsee bishaan obaase dhibee irraa ittise miliyoona 2 amma miliyoona 3 argachuu danda'a. Otoo hektaara tokko naa kennitanii anuu Finfinneetti hin deebi'u. Kanaaf dargaggoonni keenya sulula Gibee kana keessatti jabaattanii akka misoomsitan, jabaattanii kanarratti akka hojjettan, kana goonee yeroo gabaabaa keessatti wabii nyaataa akka mirkaneessinu, kana goonee yeroo gabaabaa keessatti alergee keenya akka dabalu asumaan waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Guyyaa har'aa kana Iluu Galaanitti misooma muuzii kilaasteraan misoomsuu wabii nyaataatii fi carraa hojiidhaaf biyya alaatti erginee jireenya uummata keenyatti jijjiiruudhaaf har'a asitti jalqabamee jira. Muuzii biyya keenya qofatti akkaataa amma itti fayyadamu kanaan kan fayyadamu. Muuziin biyya biraatti daabboo hin ta'a. Biyya biraatti marqaa ta'a. Waan baay'ee ta'a muuziin. Akka Itoophiyaa miti jechaadha. Yoo jabaannee misoomsine malli nyaata keenyaas jijjiiramaa wajjiniin fooyya'aa kan deemu ta'a. Kanaaf jabaannee akka hojjennu carraa kanaan waamicha koo isiniif dhiyeessuun barbaada. Ka harka tokkoon misooma keenya cimsina. Ganna kana biqiltuu biileenota lakkaa'amu biileena amma guyyaa irraatti biileena 3.7 geenyee jirra. Kan Green Legacy isa biqiltuu dhaabuu kuduraa fuduraa dhaabuu akkuma amma muuzii irratti hojjechaa jiru oomisha qonnaa keenya kilaasteraan misoomsu hojii ganna irratti qabanne galii dabaluu magaalaa qulqulleessu manneen bu'uura boruu manneen barnoota bu'uura boruu ganna kana ijaarree mana barnootaa 3,000 xumuru hojiiwwan kana hunda harka tokkoon hojjenna. Harka isa lammaffaadhaan immoo harka biraatiin humnoota jijjiirama keenya duubatti deebisuudhaaf hojjetan irratti immoo jabaannee hojjenna. Humna juntaa humnoota abaaboo shanee kan afaan walitti hidhatan hunda irratti iyyuu garaa jabaannee tarkaanfii fudhannee seera qabsiisaa deemna. Akkuma beektan akkuma ummanni keenya jedhu waraabessatu biyya san beekne dhaqee erbee naafaa jedhee jedha. Wayyaaneen utuu biyya hin beekne dhaqxee akkas gootee gaarii ture. Biyya ishii beeku biyya qorqitee nyaattee ijoollee qeerroo keenya fi qarree keenya isnaayipariidhaan fixxee lafa keenya gurgurtee qonnaan bulaa keenya buqqistee albuuda keenya nyaattee qabsoo qeerroof qarree keenyaa fi hayyoota keenyaan gamaa gamanaa godhame hundaan wayyaanee jigsine amma akkuma waraabessaa sana haaraa of godhee dhufee erbee naafaa jechuun danda'u. Kanaafidha qeerroof qarree keenya daangaa hanga daangaatti ka'ee raayyaa ittisa biyyaatti makamaa kan jiru. Raayyaa ittisa biyyaa cimsachaa kan jiru. Qeerroof qarreen keenya akkaataan inni raayyaatti itti makame ajaa'ibsiisadha. Egeree biyya keenyaas maal akka ta'uu danda'u agarsiisee jira. Uummanni Oromoo utubaa Itoophiyaa ta'uusaa agarsiisanii jiru. Uummanni Oromoo akkuma akaakilee hawaasaalee keenya biyya keenya Itoophiyaadhaaf du'an har'a saarsaa kaffallee tokkummaa Itoophiyaa bilisummaa Itoophiyaa akka itti fufsiisu qeerroof qarreen keenya agarsiisanii jiru. Qaamni nageenyaa keenya agarsiisaa jira. Kanaaf qaama kana keessatti waliin hojjechuun waliin qabsaa'uun qaama kanaa ta'uun mataan isaayyuu kabaja. Dargaggeessa keenya qeerroof qarree keenya waan qabnuuf waan nu boonsitaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Injifannoon aarsaa malee dhufu kaleessas aarsaadhaan arganne. Injifannoon kun ammaan boodas kan turu aarsaadhaan tikfanna. Injifannicha aarsaadhaaf kan tikfannu immoo kabaja namoota dhuunfaatiif miti. Ittiin jireenyaaf jiruu keenya ittiin jijjiiruuf, piroojeektii ittiin xumursiifachuuf, bajeta ittiin gargaaramuuf, misooma ittiin ariifachiisuudhaaf injifannoo kana tuffachuu kan barbaadu. Injifannoo kana kan tursinuuf jireenya uummata keenyaa ittiin fooyyessuudhaaf. Injifannoo kana kan tursannuuf uummanni Oromoos sabaaf sablammoonni uummattoota Itoophiyaa fedhii misoomuu qaban akka mirkaneeffataniif, tokkummaa isaanii akka jabeeffataniif, mirga ofiin of bulchuu isaanii akka hundee gadi qabsiifataniif. Kanaaf injifannoo kana tikfanna. Injifannoo kana immoo kan tikfannu aarsaadhaan, ijaaramuudhaan, tokko ta'uudhaan. Uummanni keenya daangaa hanga daangaatti ijaaramee qeesaa eegee
ijaaramee lootee galtu kamiyyuu of keessaa xaragaa deema taanaan ijaaramee ijoollee isaa raayyaa ittisa biyyaatti qaama nageenyatti nakee of ijaaraa deema taanaan injifannoo isaa bara baraaf tikfata. Injifannoo isaa bara baraaf tikfatee dhalootatti dabarfata. Haala gabaabaa ta'eenis hiyyummaa keessaa ba'a. Kanaafuu akkaataa amma daangaa hanga daangatti socho'amee dargaggeessi keenya raayyaa ittisa biyyaatti makamaa jiru kun ajaa'ibsiisaadha. Baga keenya taatan, baga ummata keenya keessaa dhalattan, baga ummanni keenya isin qabaate, baga gadameessi Oromoo isin deesse, baga isin nuu dhaqqabdanii gaachaa saba keessanii ta'uudhaan saba keessan ittisuudhaaf, saba keessan tiksuudhaaf, injifannoo saba keessanii eeggachuudhaaf isin dhaqqabsiise. Baga injifattan isin warra injifataadhaa, isin abbaa injifannooti. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Jarri kun yoo cal jennee ilaalle waan baay'ee jedhu. Maaliif aangoo malee jiraachuu hin danda'an? Isaan reeqee isaanii keessa jirtu irratti seera baasuu miti kan isaan cinqu. Qoxiyyoo qe'ee keenyatu isaan cinqa. Reeqee isaanii namni barbaade hin jiru. Qotiyyoo qe'ee keenyatiif kan isaan nu waraanaa jiran, nu ajjeesaa jiran. Gaaf tokkoyyuu waa'ee qe'ee isaaniitiif cinqamanii, waa'ee qe'ee isaaniitiif qabsaanii hin beekan. Kan namaa irratti hiree argachuudhaaf, lafa Oromoo irratti, qabeenya Oromoo irratti, humna Oromoo irratti, beekumsa Oromoo irratti, qabeenya sabaaf sablammootaa irratti, humna sabaaf sablammootaa irratti, albuuda sabaaf sablammootaa irratti hiree argachuudhaaf. Kanaaf qabsaa'u jarri kun. Kanaaf aarsaa kaffalu. Dhugaadhaaf miti, haqaafi miti, haqa qe'ee isaaniitiif miti. Haqa qe'ee namaa barbaachaaf. Seenaan isaanii kanuma nutti agarsiisa. Warra kan fuuldura dhaabbannee qabsoofnee akka isaan iddoo isaanii baran hin goonu taanaan biyyi kun nagaa argachuu hin dandeessu. Isaan walqixxummaa fudhatan. Maaliif olaantummaan jiraatan waan ta'eef walqixa xaa'annaa jedhaman namaa gadi waan ta'an itti fakkaate. Kan lafa dhiphisaniif maaliif walqixxee ta'anidha? Biyya kana keessa sabaaf sablammii hundi walqixa. Hundi keenyayyuu amma immoo hiree keenya amma nu ga'urra teenya. Teessoo nu ga'urra teenya. Namni tokko teessoo nama 10 irra taa'uu hin danda'u. Kanatu barame kanaan dura. Ammaan booda hin danda'amu. Teessoo nama 10 irra namni tokko hin taa'u, nama 10 taa'a malee. Jarri kun teessoo nama tokko ta'anii teessoo nama 100 irra taa'uu barbaadu. Kana baran. Kana kan isaan godhe immoo of dagannaa keenya. Kana isaaniif hiree kenne ijaaramuu dhabuu keenya. Kanaaf hiree kan isaaniif kenne tokkummaadhaan qabsaa'uu dhabuu keenya. Kanaaf hiree kan isaaniif kenne gaara amma dakaatti akka ummataatti tokko taanee injifannoo keenya tikfachuu dadhabuu keenya. Injifannoodhaaf qabsaa'uu dhabuu keenya kanaan dura. Kanatti uffii keessa nu galche. Kanaafidha kan isaan tokko ta'anii teessoo nama 100 irra taa'aa kan ba'an. Ammas tokko ta'anii teessoo nama 100 irra deebi'anii taa'uu barbaadu. Teessoon dhibbisuun abbaa godhatee jira. Lammatan argamu. Har'a asiiluu galaan irraatti himnaa lammatan argamu. Abadan teessoo nama tokko ta'anii teessoo nama 100 irra ta'anii nama 100 irratti murteessaa faayidaa fi hiree namoota 100 nyaachaa albuuda saamaa, lafa saamaa, daldala saamaa, kontorbaandii diriirsanii jiraachuun hin danda'amu. Abadan sun lafa Oromoo irratti lafa Itoophiyaa irratti hin raawwatamu hin ta'u. Kanaaf aarsaa barbaachisu hunda kaffallee akka ummataatti injifannoo keenya tikfanna. Aarsaa kaffaluuf injifannoo tikfachuun immoo maal akka ta'e isaan barsiisa. Jaalalli, dhiifamni sodaa miti. Jaalalliif dhiifamni injifannoo caalmatiif yaadameeti. Injifannoo dhalootaatiif yaadameeti. Sunoo galuu fi dide afaan isaanii galuun isaan haasofsiisa. Kana irratti immoo Waaqayyo nu gargaara. Maaliif nuyi reeqee isaaniirra jiru irratti miti seera baasa kan jiru. Nuyi saba biraa miidhuudhaaf, saba biraa dhiibuudhaaf miti kan qabsaa jiru. Nuyi walqixxummaa, bilisummaa, obbolummaa Itoophiyaa keessatti lafa qabsiisuudhaaf, dhugaadhaaf dhaabbanne. Dhugaadhaaf waan dhaabbanneef Rabbi abbaan dhugaa nu faana jira. Rabbi abbaan dhugaa waan nu faana jiruuf abbaan barbaade shiraa xaxu
hin danda'u, hin injifatu, hin danda'u, hin injifatama. Rabbi nu faana taanan immoo wanti nu dhaabu hin jiru. Kanaaf Rabbi waan nu faana jiruuf jabaadhaatoo bakka jirtan hundatti ijaaramaa qabsaa injifannoo keessan tikfadhaa isin jechuun barbaada. Diinni qeerroof qarree keenya raayyatti makamuunsaa diina raasee jira. Urgufamaniiru. Maaliif qeerroof qarree maal akka ta'e hin beeku. Harka duwwaa isnaayiparii akkamitti akka harkaa fuudhe qeerroon kun hin beeku. Harka duwwaa 4 kiiloo akkamitti akka qeerroof qarreen kun irraa fuudhe akkoo hin beeku. Teessoo nama tokkoon an dhibbaarra taa'amu sana kan nama dhibbaatti kan deebise qabsoo fi aarsaa qeerroof qarree keenyati. Kanaaf gaafa qeerroof qarreen raayyatti makamu hundumtu kan kirkireef. Ganaa kirkirtuu ganaa dargaggeessi keenya raayyaan ittisa biyyaa kan isaati. Itti makamee keessatti leenjee ijaaramee jennaan Itoophiyaadhaaf gaachana ta'a. Uummata isaatiif gaachana ta'a. Sabaaf sablammoota uummatoota Itoophiyaatiif gaachana ta'a. Kanaaf akkuma amma galaanni kun ka'eetti makamaa jiru kana galaanni kun yoo ga'eetti makame hunduu iddoo iddoo qabata. Biyya kanatti iddoo iddoo akka hin qabatamne kan godhame maalinni abbaa qeetu qeerraa badee kara deemata abbaa qeetti ta'e iddoo baay'eetti. Kanaaf iddoon walii wallaalame. Gaafa kun dhaabbatee hundumtuu abbaan qe'ee itti ta'e iddoo hundatti hundumtuu akka gahee isaa taphachuu gaafa jalqabe hundumtuu iddoo qabachaa deema. Hundumtuu haga sa'aatiin socho'uu jalqaba. Amma kanatti ta'aa jira. Qeerroof qarreen keenya dargaggoonni Itoophiyaa daangaa hanga daangaatti jiran har'a kana gochaa jiran. TPLF Itoophiyaa qoqqoodeet kan injifate. Qoqqoodeetu teessoo nama dhibbaarra takka ta'ee taa'e. Qoqqoodeetu waraanni kun waraana naannoo Amaara faana godhamuu jedhee taasa. Kun dur hin ta'a ture. Otuu waraabessa ta'uusaa baruu baannee hin ta'a ture. Amma garuu waraabessa jiraa nama nyaatu ta'uusaa bakka uummanni Itoophiyaa waggaa 27 argee alaffatee tufee ofirraa balleesse booda faashinii waggaa 40 dura ture nutti deebisuu hin danda'u. Uummanni Amaaraa uummata Oromooti. Uummatni Oromoo uummata Amaara. Uummanni Oromoo uummata Walaayittaati. Walaayittaan Sidaama. Sidaamaan Sumaaleedha. Affaar. Kanaaf sabaaf sablammoon hundumtuu daangaa hanga daangaatti kan ka'aniif. Wayyaan haaraa waan hin taaneef kan alalfatee tufe waan ta'eef uummanni Itoophiyaa. Kanaaf dargaggeessi Itoophiyaa daangaa hanga daangaatti ka'ee raayyatti makamaa kan jiru. Daangaa hanga daangaatti ka'ee injifannoo isaa tikfachuudhaaf deemaa kan jiru. Daangaa hanga daangaatti ka'ee hiree isaa mirkaneeffachuudhaaf kan fuulduratti deemaa jiru. Kanaaf foormulaan durii sun jalaa badee jira. Foormulaan durii sun hafe hin jiru. Hin jiru. Foormulaan ammaan booda nama takka ta'anii teessoo nama dhibbaarra ta'an hin jiru. Xumurame sun addaan qoqqoodanii wal nyaachisanii tokko tokko irratti ijaaranii kan deeman sun dhumatee jira. Kanaafuu ummatoonni Itoophiyaa sabaaf sablammoonni ummatoota Itoophiyaa hundumtuu tokko taanee tokkummaa keenya eegnee ijaaramnee kallattii hundaan injifannoo keenya tikfachuudhaaf jabaannee haa hojjennu. Kana gochuudhaan Itoophiyaa keessatti badhaadhinni akka lafa qabatu kallattii maraan jabaanneen hojjenna. Kana keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa, uummanni Oromoo, uummanni naannoo keenya gahee irraa eeggamu adda durummaadhaan bahaa jira. Ammas cimsee itti fufa. Kana gochuudhaan injifannoo keenya tikfanna. Kana gochuudhaan tokkummaa Itoophiyaa hin cimsina. Kana gochuudhaan fedhii uummata keenyaa milkeessina. Nuyi aangoon uummataa kun uummatatti jijjiiruudhaaf oolaa jira. Alergeen Itoophiyaa, ekspoortiin Itoophiyaa waggaa kana hundatti biiliyoona 3 galee hin beeku. Biiliyoona 3 galee hin beeku. Waggaa kana hundatti barana yeroo jalqabaatiif biiliyoona 3.6 galmaa'e. Biiliyoona doolaara biiliyoona 3.6. Mana dhaabbataniiti hiyyummaa Itoophiyaa irratti tiksaa ba'an. Warra tiksee hiyyummaa kana isa dhumaatiif akka ishiin deebitee lammata oliin kaane goonee awwaallee iddoo ishiitti galchinee bilisummaan walqixxummaan ummatoota Itoophiyaa akka mirkanaa'u gochuudhaaf jabaannee kallattii maraan dhugaa giddu galeessa godhannee